Yaa kan fagoo jirtu fagoo garuu dhiyoo, foon lama garuu lubbuu tokko. Gamanaaf gamasi jireenya addunyaa kanaa baay'ee hanga yaadnu ol gabaabaadha. Sanuu bu'aa bayiidhaan kan guute. Bu'aa bayii jireenyaa kana keessatti immoo onnee wal jaallatu lamaan walirraa fagaatee jiraachuun akkam akka nama miidhu kan beeku kan jaallatee fi kan halaalarra jirudha. Yeroo tokko tokko nama jaallattu san arguu, qaqqabuu, hammachuu, waliin yeroo gaarii dabarsuu feeta. Garuu lageewwan, gaareewwan, mukeewwan gidduu jiran kan haalaan miidhagan kan uumaan tolche kun ardii tokkoof ardii biraa adda qooduun gara jabeenya isaanii mul'isu. Yeroo tokko tokko uumamni si daangessa, koochoo baastee barrisuu hawwita, garuu hin dandeessu. Jaalalaaf jecha akka daa'imaa galaana keessa kuftee kaata. Jaalalli fageenyaa akka warqee abiddaan qoramuuti. Warqeen ka'umsi isaa bakka gadi bu'aa, bakka isaaf hin malleedha. Bakka saniis ka'ee si'a takkaan faayaa miidhaginaa hin ta'u. Sababi isaas abiddaan qoramuu qaba, warqee ta'uusaa mul'isuu qaba. Sana hundaa keessa garuu gatiin isaa hin bu'u, caalaatti dabalaa deema. Sababni isaas warqeedha. Dhumarratti as dabee achi dabee micciiramee bareedee bakka isaaf malu deema malee bakka dhufetti hin deebi'u. Jaalalli fageenyaa akkasi. Guyyaa guyyaan qorama, garuu warra jabaatee tureef hedduu mi'aawaadha. Jaalala fageenyaa fi boor gidduu walitti dhufeenya cimaa jira. Sababi isaa boor bari'uu fi dhiisuu isaa ragaa hin qabnu, abdii malee. Kana kan hin jedheef umurii gabaabduu kanarraa waanan hubadhe, namni tokko yeroo dhi'ee gara hirriba isaa deemu hundi boor nan arga jedhee abdii qaba. Garuu yoo bari'u waan lama ta'uu danda'a. Tokko, boor dhibuu danda'a. Lama, boor jiraatee nun dhibuu dandeenya. Kana hundi osoo jiru garuu 100% ni bari'a jennee Rabbi tokkichatti of laannee rafna. Jaalalli fageenyaas akkasi. Hamataaf gumataan meeqa osoo jiruu boor waliin jiraanna jennee abdiin eegna. Har'a kan duraa caalaa baay'ee si yaadee waanan jiruuf kan hundaa barreesse. Ka duraa caalaa argamuu keen hawwa. Jaalalleewwan lamaan yoon argu keenya yoom ta'a jedheen hawwa. Ta'us guyyaan guyyaa dhalee wal argaan hin hafu. Yeroo xalayaan kun si ga'u haala akkamii keessa akka jirtu hin beeku. Garuu nagaan akka naaf jirtu onneen kiyya natti hima. Hanga guyyaan keenya dhufutti abdii kudhaamman bakka jirtutti nagaan naaf turi. Iji nagaa wal nu haa argu. Kan fagoo dhiyoo, fagoo baay'ees dhiyoo jirtuuf nagaatti. Mee maaluma siif godha, maaf yaadan gaaditee na hiraarsita? Mee maaluma siif godha, maaf yaadan gaaditee na hiraarsita? Yaadaaf yaaddoo kee kanatu ruhii tiyyatti ulfaate, harkoota jaalala kee akkan taane tafeete, harkoota jaalala kee akkan taane tafeete. Natti laaliin jaalala teeti waan amiite, har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiite. Fuula mana koo takkaan cufamne si eegu.